Wareegamtootaaf maatii wareegamtootaa, firoottan, obboleewwan, abboottan, haawwatan wareegamtoota qabsoo bilisummaa, qabsoo haqaa, qabsoo saba Oromootiif wareegamaniif, walqixxummaa sabootaatiif uummattootaatiif wareegamtan, cunqursaa jalaa bahuudhaaf wareegaman hunda isaaniitu jajjabaadhaa jennaa. Guyyaan kun guyyaa isin yaadannu, guyyaa isin gaafannuudha. Warri qabsoo kana keessatti wareegaman seenaa hin haqamne, seenaa hin banne galmeessanii jiranii. Wareegamni isaanii lafatti hin hafu. Qabsoo gumaan isaanii lafatti hin badu. Galma ni gahaa. Injifannoodhaan keessaan ni baanaa. Jajjabaadhaa. Warri kun hin duune, hin jira. Seenaan isaanii haga bara baraa jira. Goonni hin du'u, hin duune, lubbuudhaan jiranii. Ammallee qabsoon itti fufa hanga bilisummaatti.